Anillee erga qamarii fi sayyoon faan waa jedhani boodani humna argadhee baha jedheen ture. Haa ta'u xiqqoo Adaamaa waan qorreef akka ho'inuuf barbaadeen ture. Akkuma ta'ettan of ho'isuu yaalaa jechaadha. Kabajamoo obbo Awwaluu Abdii ittaanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamoo obbo Addisuu Araggaa sadarkaa ittaanaa pirezidaantiitti qindeessaa kilaastera magaalaa, kabajamoo Dooktar Biqilaa Hurrisaa itti gaafatamaa sabquunnamtii paartii keenya paartii badhaadhinaa, kabajamoo obbo Warquu Gaachanaa hoogganaa artificial intelligence mootummaa federaalaa, kabajamoo obbo Guyyoo Galgaloo hoogganaa biiroo misooma magaalaa Oromiyaa, kabajamtoota miseensota kaabinee naannoo Oromiyaa, kabajamoo obbo Haayiluu Jaldee kantiibaa magaalaa Adaamaa, kabajamtoota artistoota keenya, kabajamtoota uummata bal'aa, hundaa ol immoo abbootii gadaa, abbootii amantaa, haawwan siiqqee, uummata magaalaa Adaamaa baga guyyaa kana Waaqayyo nu gargaaree waliin geenye isiniin gee jechuun barbaada. Duraan dursee uummanni naannoo keenyaa daangaa hanga daangaatti misooma hedduu, bu'uura hedduu, jijjiirama olaanaa fiduudhaaf harkaan wal qabatee halkanii guyyaa ifaajuudhaan deeggarsa barbaachisu nu taasisuudhaan raajii waan hojjechaa jirtaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Mootummaan keenya mootummaan jijjiiramaa, paartiin keenya paartiin badhaadhinaa hooggansii fi miseensi jiru kutannoo tokko qaba. Kutannoon isaas halkanii guyyaa hojjennee ilaalama guutuudhaan falaasafa ifa ta'een imaammataaf tarsiimoo cimaadhaan yeroo gabaabaa keessatti uummata naannoo keenyaa, uummata Itoophiyaa jijjiiruudha. Isa kana immoo bu'aa bayii hedduu keessatti, qormaata olaanaa keessatti, caasaa sadarkaadhaan jiru amma gandaatti jiru tattaaffii cimaa gochuudhaan dukkana keessatti ifni akka danda'amu, karaa hin mijanne keessatti fuulduratti tarkaanfachuun akka danda'amu, aadaa waa jalqabanii xumuruu hin jirre jijjiiranii waa xumuruun akka danda'amu qabatamaatti agarsiisaa waan jirtaniif caasaa fi miseensota hooggansa keenya sadarkaadhaan jiru hundaan guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin faana hojjechuun kabajaa jechuun barbaada. Keessattuu immoo muummichi ministeeraa keenya, hoogganaan olaanaa keenya, looreetni nagaa addunyaa, nagaas kan itti beeku, waraanus kan itti beeku, injifannoon maal akka ta'e, diinni maal akka ta'e, diina akkamitti dhawataan injifachaa deemuun akka danda'amu kan nu barsiise. Uummata keenya abbaa injifannoo hedduu, abbaa seenaa hedduu kan godhe. Yeroo gabaabaa keessatti paartii sabaaf sablammii hundi keessatti argamu paartii guddicha Afrikaa kan ijaare. Hoogganaa cimaa hayyuu keenya haala kanaan nu hooggantee abbaa injifannoo kana hundaa nuyis uummata keenyas waan gooteef guddaa galatoomii ulfaadhu jechuun hin barbaada. Uummanni keenya waan qalbeeffachuu qabu qabsoofneerra baay'ee itti dadhabne. Dhaloonni darbe kumaa kitileetu itti kufe. Qabsoon uummata keenyaa akka salphaatti as hin geenye. Uummanni keenya jaarraa tokko oliif qabsaa'eera. Injifachuu dhabe. Injifannoon immoo mala barbaada, tooftaa barbaada. Injifannoon hooggansa barbaada. Hundumtuu gaafa karaarraa maqe, gaafa dhaabbachuu dadhabe, kaayyoo uummata keenyaa qabatee, kaayyoo qeerroof qarreen qabatee qabsaa'e fuulduratti ba'uun hoogganuun uummanni Oromoo abbaa injifannoo kan godhe goota keenya, hayyuu keenya, muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed abbaa injifannoo uummata keenya waan gooteef akka ilma tokkootti dirqamas ta'u
dirqama olaanaa kana baatee uummata keenya sadarkaa kana waan geessaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Sabni keenya waa yaadachuu qabu nama hedduutu karaarraan nurraa maqe. Nama hedduutu tabbi kun hin dhiibamuu hingaa jedhee ilmoo isaa filatee mana isaa filatee nu biraa sokke. Nama hedduutu paartii sabaaf sablammii hunda qabatu hundeessuun hin danda'amu jedhee nu biraa maqe. Nama meeqatu kaayyoo ganamaatti gadi baane dagatee ofitti goree nu biraa harca'e. Dukkana sana keessatti waaqaa fi uummata keenya dhugaa uummata keenyaa qofa abdachuudhaan akka injifannoo har'aarra geenyu ta'e. Isa kanaaf seexaanutti horuudhaan abdii kutannaa tokko malee balaa kana hunda keessatti gootummaadhaan saba keenya akka hoogganamu uummanni biyya keenya akka hoogganamuuf injifannoo kanarraa akka geenyu muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed geenyumaanuu bakka hin bu'amne taphachuudhaan sadarkaa kanarra akka geenyu waan nu taasisaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin jaalannaa ammas toora keessan qabannee uummata keenya abbaa injifannoo hedduu hin goonaa jechuun barbaada. Misoomni amma naannoo keenya keessatti jalqabne akkuma sila kabajamoon obbo Addisuunis kabajamoo kantiibaanis kaasan jalqabbiidha. Misooma cimaatu duubarraa dhufaa jira. Uummanni keenya abbaa injifannoo hedduu akka ta'u shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Badhaadhinni uummata keenya akka mirkanaa'u shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Bara darbee wayyaaneen karaa Finfinneetti gaafa dhiibaa dhuftu wayyaanee harka tokkoon qolachaa shanee qolachaa misooma garuu guyyaa tokkoof hin dhaabne nuyi. Maaliif wayyaaneenis shaneenis rakkoo yerooti malee rakkoo umurii guutuu miti. Rakkoon umurii guutuu hiyyummaadha. Dubattafummaadha. Isaan injifachuudhaan rakkoo bu'uuraa Oromoo hiikuu hin dandeenyu. Rakkoo bu'uuraa kan hiiku hiyyummaaf dubattafummaa yoo hiikne qofa. Kanaaf kan misooma irratti xiyyeeffannu. Kanaaf waan jiru hunda misoomaaf oolchaa kan jiru. Uummanni keenya immoo humna misoomuu qaba. Aadaa hojjechuu qaba. Uummanni keenya waan waloo isaatiif humna kennuu qaba. Kanaaf Oromiyaa keessatti ganaa raajii hojjetamaa kan jechaa jirruuf Oromiyaan immoo dachee badhaatudha. Waa hunda qabdi. Waan ishiin dhabde tokko iyyuu hin jiru. Kana ijoollee keenya barsiifannee harka wal qabannee yoo hojjenne ganaa raajii hojjenna. Ganaa raajii hojjenna. Isaaf immoo hundumti keenya iyyuu harka wal qabannee tattaafannee bu'aa harka keenyaatiin boonuudhaaf jabaannee hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Yoo kana qoone qofadha injifannoo uummata keenyaa sadarkaa duubatti hin deebine irraan ga'uu kan dandeenyu. Uummanni keenya yoo qabeenya horate yoo barnootaaf teknooloojiidhaan adda duree ta'e yoo sirna cimaa qabaate qofa bara baraaf injifatee jiraata. Yoo kaanii garuu rakkootu dhufa. Qaawwatu dhufa. Akkuma argachuu hin jiru dhabuutu jira. Kanaaf hiree kana itti gargaaramnee waa hunda jijjiiruu qabna. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa paartiin keenya waggaa 5 uummanni keenya nuu kenne akka waggaa 25 itti fayyadamnaa jennee hojjechaa kan jirruuf. Amma waggaa tokko finne irraa waggaa 4 nu hafa. Waggaa tokko fayyadamne kan akka waggaa 5 itti fayyadamne moo akkamitti fayyadamne kan jedhu laaluu qabna. Waggaa 4 hafe kana garuu waggaa 20 goonee itti fayyadamuu danda'utu nurra jiraata. Yoo hanqisne immoo sana akka itti guutunutti goonee fayyadamuu qabna. Kana maaliif jenna? Uummanni keenya dafee yoo of jijjiireen alatti qabeenya yoo horateen alatti misoomni yoo lafa qabateen alatti hiree uummata keenyaa tiksuun hin danda'amu. Injifannoodhaan qofa hiree uummata keenyaa tiksuun kan danda'amu. Jireenya isaa jijjiiruu qofaan hiree uummata keenyaa jijjiiruu dandeenya. Kanaaf waggaa 4 hafte kana halkanii guyyaa caasaan keenya uummanni keenya tattaafannee dinagdee naannoo keenya sadarkaa olaanaa irraan ga'uudhaaf hojjechuu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Isaaf immoo akka dandeenyu qabatamaatti uummanni keenya agarsiisee jira. Waggoota 3 darbe galii mootummaa naannoo Oromiyaa dachaa 3 guddateera. Bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa dachaa 2 guddatee jira.
Kana qofa miti. Kanaan dura deeggarsi federaala irraa godhamu parsantii 80 bajeta Oromiyaa kan inni uwwisu. Parsantii 80. Kan federaala irraa deeggaramnu ammas dabaleera. Kan keenya garuu akka malee waan dabaleef amma parsantii 82 irraa gadi buufnee 50 gaditti buusneerra kan federaalaa. Kan keenya akka malee waan ol guddateef jechaadha. Isa qofa miti. Kanaan dura mallaqni Oromiyaa jiru hundumtuu hojii gaggeessadha kan ta'u. Kaapitaalli dhaaf mallaqni olaa ture muraasa. Amma garuu dhibbantaa 50 ol piroojeektiidhaaf oolchaa jirra. Mallaqa naannoo keenya. Kana yoo goone qofadha jijjiirama olaanaa kan finnu. Kana yoo goone waggoottan dhufu keessatti miiliyoona 50-60 dhaadachoo duntaan biliyoona 50-60 galii naannoo keenyaa dhaadachoo duntaan galii naannoo keenyaa biliyoona 100 galchuu bajeta naannoo keenyaa miliyoona 158 irra geenya jennee gammadoo duntaan suutuma jennee ruuba tiriileenaa walakkaa tiriileenaa jechuu jalqabuun nurra jiraata jechaadha. Isaaf hojjennaa jechaadha. Isa immoo akka goonu shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Isarraa humni duubatti nu deebisuu danda'u tokko iyyuu hin jiru. Galiin magaalaa Adaamaa miliyoona 600-700 ture. Kinoo biliyoona 3 ol dabarsaniiru. Shakkiin qabu kantiibaan magaalichaa fi tiimiin jiru biliyoona 10 akka ga'an. Adaamaan 20-30 kennuu dandeecha. Hin dandeessu kantiiba. Kana gochuudhaan jijjiirama olaanaa kan finnu. Kana yoo goone immoo uummanni keenya amma 5 nuu kenne 5 itti nuu dabale immoo 50 goonaa jechaadha. Kanaafuu haala saniin itti deemnaa jechaadha. Kanarratti jabaannee hojjechuu danda'u nurra jiraata. Namni misooma hin jaalanne, namni misooma uummata keenyaa hin jaalanne diina uummata keenyaati. Tokko daandii kana dhagaa walirra kaa'utti fakkaata. Reenjii uwwisuutti fakkaata. Akka sila jedhan daandiin waa hunda. Manni barnootaa dhagaa walirra kaa'u miti jireenya dhaloota ijaaruudha. Dhagaa walirra kaa'us immoo utuu beekanii dhagaa walirra kaa'uu mormanii gaarii ture. Tokko dhagaa darbachuu iyyuu kan hin beeknetu dhagaa morma. Kanaaf uummanni keenya misooma isaarraa ija buqqisuun qabu. Diinonni keenya galeefii jira misoomni naannoo keenya karamitti akka deemaa jiru. Kanaaf nu goomatu. Gowwaan keenya tokko immoo hiyyummaa fi gadadoo uummataa gurgurachuudhaan jireenya godhate. Kanaaf kan safuu dhabanii dhaqanii wayyaanetti kan galaniif. Tokko amma waa'uma wayyaanee ibsaa oola bakka. Inni ibsamuufis lammafa abadan farda Oromoo bitattee wayyaanee lammata 4 kiiloo hin galtu hin dhuftu. Abadan sun dhumee jira. Kanaaf warra farda ta'uu fi barbaadee sin balleessina shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Kana kan goonuuf garuu kabaja dhuunfaadhaaf miti. Kaayyoo biraatiif miti. Jireenya uummata keenyaa jijjiiruudhaaf. Magaalota Oromiyaa irratti mootummaan naannoo Oromiyaa kaayyoo gurguddoo 4 kaa'ee jira. Baadiyyaa irrattis kaayyoo wal adda addaa keenya hojjechaa jirra. Magaalaa irratti waan 4. Tokkoffaa fi inni duraa wabii nyaataatiin of danda'uudha magaalaa irratti. Uummanni keenya magaalaa wabii nyaataatiin of danda'uudha. Wabii nyaataatiin uummanni keenya of danda'uudhaaf magaalaa keessatti oomishuu qabna. Qonni magaalaa cimutu irra jiraata. Shunkurtii, timaatima dhaabuun, qamadii facaasuun, damma dammeessuun, horii horsiisuun, lukkuu horsiisuun hojii magaalaa ta'uu danda'utu irra jiraata. Kanaaf kana goonee namni akka galiinsaa dabalee jireenyi magaalaa jireenya qaalii akka hin taane akka jireenya uummata keenyaa jijjiiramu barbaanna jechaadha. Uummanni naannoo keenyaas kanarratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba. Tokkoffaan kana. Lammaffaan magaalaa irratti ogummaadha. Uummanni magaalaa abbaa ogummaa hedduu ta'utu irra jiraata. Kan harkisaa hojjetu ta'uu danda'utu irra jiraata. Magaalonni keenya namoota keenya uummata keenya akka harki isaanii hiikkatu gochuudhaaf leenjiidhaan ogummaa kennuudhaan irratti hojjechuu danda'u nurra jiraata.
namni magaalaa keessa jiraatu tokko ogummaa 3-4-5 akka qabaatu galii 3-4-5 akka qabaatu gochuu barbaachisa. Amma namni keenya hundumtu smartphone xuxuqaa oola. Qubni keenya isaan biizii qubna keenya isarraa xiqqeessuu qabna jechaadha. Sikkii bilbiluudhaaf mallaqa ittiin hojjechuudhaaf jireenya ittiin jijjiiruudhaaf qofa. Sanaalattoo namni keenya ogummaa qabaachuu qaba. Kaayyoon lamaffaanis kaayyoo sadaffaan magaalota keenya irratti intarpiraaneroota uumuudha. Abbootii qabeenyaa uumuudha. Namoota qaawwa jiru laalanii daldalanii industirii ijaaranii jireenya uummataa jijjiiruu danda'an carraa hojii hedduu banuu danda'an intarpiraaneroota uumuudha. Kanarratti xiyyeeffachuu qaba. Arfaffaan e-governanceedha. Tajaajila keenya fooyyessuu jijjiirama olaanaa fiduu kanarratti xiyyeeffannee hojjechuu qabna jechuudha. Kana arfani hojiin magaalaa. Kana yoo goone magaalaan giddugala jireenyaa, giddugala galii, giddugala jijjiirama hawaasaa olaanaatti galmeessinu ta'a. Kana yoo goone kufaatii guddaatu nu eega. Ija kanaan kilaasterri magaalonni naannoo keenyaa sosochii olaanaa keessa galanii jiru. Carraa kanaan hooggansa magaalaa naannoo keenyaa sadarkaadhaan jiru guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Rakkoo guddaan garuu ammas achi jiru miirri tajaajilummaa rakkoo qaba. Ammas namni torbanti guyyaa 3 biiroo haa taa'an jenne ta'an jiru. Ammas namni nama deddeebisaa oola kun sirrachuutu irra jiraata. Kana qofa miti hanna guddaatu jira. Hanna guddaa jiru kana buqqisuu qabna. Hanni bakka jirutti misoomni hin jiru. Hanni bakka jirutti waan itti fufiinsa qabaachuu hin dandeenyu. Kana hiikuu qabna jechaadha. Kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamuu danda'u irra jiraata. Kana yoo goone kaayyoowwan arfan kana milkeessine magaalonni keenya magaalaa jiruuf jireenya uummanni keenyaa keessatti utubamu ta'uu danda'u jechaadha. Ija kanaan magaalaa Adaamaa yeroo ilaallu sochii olaanaa keessa jirti magaalaan Adaamaa. Dhugaa dubbachuudhaaf magaalaan Adaamaa yaa'u kantiibaan magaalaa Adaamaa hoo baay'ate waggaa tokko yoo baay'enne immoo ji'a 6 ture. Amma kantiibaan magaalaa keessanii bubbulee jira. Amma piroojeektii baay'ee ficcisiisee jira. Ammas immoo jabaatee hojjetee hin bubbulamoon laallaa jechaadha. Ammaan boodas. Garuu hojii amma onaa hojjetaniif kantiibaa magaalichaa Haayilus ittaanaa kantiibaa Mahammad koreewwan kee hundayyuu amma gandaatti warra jirtan guddaa galatoomaa ulfaadhaa jabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Galatoomaa kanan jedhe immoo isaan onaa hojjetaniif miti. Inni amma onaa hojjetame nyaatame inni dhume. Isa taanu fi qaabdii isinii kennaa jira jechaadha. Bara dhufu piroojeektii baay'ee akka xumursiistan, tajaajila akka fooyyessitan, sagantaalee gurguddaa qabattan kan akka milkeessitan. Keessattuu yaadni smart city jedhu kun yaadama guddaadha. Magaalonni hedduun Eeshiyaa kanaan jijjiiraman. Kanarratti magaalichi waan fakkeenyummaa qabu jalqabee jira. Garuu ariifachiisuutu isinirra jiraata. Tajaajila sadarkaa olaanaatti fooyyessitanii ganda keessan cimsitanii dinagdee magaalaa kanaa gaggaragalchuu isinirra jiraata. Biiliyoona 1.4 waggaa tokkotti galii dabaluu jechuun waan salphaa miti. Dhugaa dubbachuudhaaf hojii guddaadha. Garuu humna magaalaa Adaamaa faanas amma karaa fagoo jirtu. Ammas jira galiin. Ammas harka keessan xiqqoo jabeessa. Sana yoo gootan jijjiirama olaanaa fidduu jechaadha. Kanaafuu biiroo misooma magaalaa keenyas hoggansa achi jiru. Hojii gaggaarii jalqabdan kan sadarkaa hundatti qindeessuudhaan sochoosuudhaan akka magaalonni Oromiyaa hundumtuu jijjiirama olaanaa keessa galan gochuun isinirra jiraata. Shakkiin tokko iyyuu hin jiru akka Itoophiyaatti magaalaan sochii olaanaan keessa jiruu fi jijjiiramni olaanaan keessa jiru Adaamaadha. Kana homaa shakkii tokko iyyuu hin qabu. Abbaan barbaade waan barbaade jechuu danda'a. Tokko lafa haateet deebisee immoo miidiyaa qaxareet deebisee immoo dookumentaarii hojjisiisa. Nu hin dhageenyuun hojjisiisuu baate maal nu galchama. Ooni dame immoo hanna tokko isaanii tarreessinee baafna jechaadha. Baay'ee safuu walitti goone amma yoona. Innaa sarara darbamu immoo akkam akka goonu immoo agarsiifna jechaadha. Magaalaan kun sochii keessa jira, jijjiirama olaanaa keessa jira. Garuu ariifachuu qabu. Maaliif?
Adaamaan akka biyyaatti humna guddaa qaba. Daldalli kooriidarii guddaadha magaalaan Adaamaa. Diinagdee biyya kanaa asitti giddugala akka ta'u gochuu dandeessu. Isa kanaaf sosochii ammoo naa gootaniin otoo of hin xaxin warri kilaastara magaalaas warri misooma magaalaas injifannoo ammoo naa argattaniin otoo hin dhaabbatin jabaattanii wal gargaartanii akkaataa magaalaan kun moodeela guddaa biyya kanaaf ta'uu danda'utti sochii olaanaa keessa galchuu sinirra jiraata. Isaaf immoo injifannoo xixiqqoo amma argattan kanaan dhaabbachuu duun taane yaadota gurguddoo lafa kaamanii jiran kana akkaataa dafee lafa qabatuu danda'u irratti halkanii guyyaa kaattanii hojjechuu danda'u sinirra jiraata. Isaaf immoo tiimii cimaa qabaachuu, wal dhaggeeffachuu, aadaa gaarii amma uumame kana lafa qabsiisuu. Hundaa ol dallaalaa fi daldalaa irraa bilisa ta'u. Namni kiisii dallaalaa fi daldalaa keessa jiru uummataaf hojjechuu hin danda'u. Ammi sin buusuu dandeessan amma dallaalaa fi daldalaa irraa fagaattan. Abbootiin qabeenyaas fageenyumaan nu jaaladhaa baay'ee nutti siqinaa. Warri hoolaa harkiftanii mana namaa dhaqxan isinuu mataan keessaniin hoolaan. Adaba bitadhaa. Akka isin abbaa qabeenyaa taatan akka jijjiiramtan fedhii guddaa qabu. Isaaf lubbuu keenya kennina. Karaa dabartanii garuu kiisii keessanitti nu baachuudhaaf hin yaalinaa. Tokko tokko amma mootummaan gargaaraa jedha. Maaltu gargaarta? Nutu si gargaaree abbaa qabeenyaa si godhe. Maal gargaarta? Kanaaf ijoollee xixiqqoo yaaltee fooyya'uudhaaf deemtu danqaatti hin ta'inaa. Hoggansi mootummaa mallaqa barraan waa tokko isinitti hima. Hojii sharfee tokko hojjechuu hin danda'u. Namni of jalatti fincaa'e waliin ka'u ishuma fincaanitti dhoksuudhaaf siqaa isaa argaa oolu. Ishii dhoksuudhaaf immoo namarratti duulchisaa, asiin baa, achiin galaa, olola gaggeessaa boqonnaan qabu. Hirriban qabu. Sadarkaa nama keenya bu'aa qabeessatti goonu sadarkaa nama keenya hannarraa ittisnedha. Kan biraa immoo warri hattuu maal ta'e waa tokko isinitti hima. Cubbuu nyaattu waan ta'eef isiniif hin sifaa'u. Kaan sukkaara qabdu, kaan soogidda qabdu, kaan maalii qabdu. Sittan hima cubbuun uummata Oromoo siin sifaa'u hin badda. Hin badda. Hattee dhugaa uummata kanaa nyaattee sobdee shirtee hin jiraattu hin badda. Argineerra kutala yeroo badan argineerra. Kanaaf wanti hoggansa magaalaa Adaamaa cimsuu barbaadu. Kanaan dura ji'a 6 ji'a 7 hoggansa magaalaa kanaa jijjiiraa turre. Kaan amantaa keessa gala, kaan gosaan taphachuu barbaada, uummata walitti naqa, wal nyaachisa. Tirmisii ture magaalaan kun. Tasgabbaa irraa amma awwaarri hin jiru. Awwaara kana akka deebi'een kaane gochuudhaan caalmatti misooma irratti jabaadhaatu hojjedhaa. Karaa gaariirra jirtu jabaadhaatti fufaa kaadhaa. Xiqqoo amma ispiidiin itti kaachaa jirtan 20-30. 20-30 kaachuudhaan hiyyummaa magaalaa kanaan buqqistan. 100-120 160. Isa gidduutti kuftanis achumaan karaarraa sin baasnee nama biraatti dabarsinaa jechaadha. Kanaaf kana caala akka kaattan asumaan waamicha kosiniif dhiyeessuun barbaada. Magaalonni Oromiyaa giddugala badhaadhinaa akka ta'an shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Isa gochuudhaaf galii dabaluu, isa gochuudhaaf uummanni magaalaa misooma olaanaa keessa galuu, isa gochuudhaaf ergaan keenya inni dhumaa inni cimaan magaalonni keenya qonnaan bulaa hammachuu. Magaalaan qonnaan bulaa dura achi ture hin qaban isaaf jireenya hin tolchine. Dhugaa qonnaan bultoota keenyaa magaalaan hin deebisne magaalaa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu amma investimentii qonnaan bulaatti galchuun keessan waan gaariidha. Kana qofa miti. Giddugala gabaa, gamoowwan adda addaa, mana maal ijaaraa ta'u dhugaa isaanii deebisaafi. Namni baay'een hektaara 10-15 sumnii shilingii otuutti hin kennamin irraa ari'ame, irraa ajjeefame. Cubbuu qaba. Magaalaan hundi keessa cubbuutu jira. Cubbuu sana jireenya qonnaan bulaa keenyaa sirreessuudhaan fooyyessaa karaatti galchaa. Sanoo gootan jijjiirama olaanaa fiddu.
Sanoo gootan jireenya uummata keenyaa karaa salphaa ta'een jijjiiruu dandeessu. Kanaafuu kanarratti akka sirriitti tattaafattan cimtanii hojjettan asumaan waamicha koo dabarsuun barbaada. Magaalonni hundumtuu giddugala qonnaan bulaa fi ijoolleen qonnaan bulaa itti dagaagan, itti ifan, itti salphatan oduun ta'an itti kabajaman akka ta'uu danda'uuf isarratti jabaatanii akka hojjettan adaraa jechuun barbaada. Warra Adaamaa baay'ee sin jaaladhaa, baay'ee sin kabajaa. Jabaadhaa ta'uu qabeenya horadhaa galatooma.